صديق أتكون قرأت ذلك كل ولا من الفضاء. أبليتني بلبلك درا وكاني وريت بارتو وانسى نفوتة قد إرجسي نعانك عبدو سيف أبما ناكي قدو تيس غولي كاي إبك عبدو غرو نعانك عبدن سيتني بلتو كديغو فرغاني مناكي ترججرا فيك أسبايل الميواك أيو سي كام كام أوت فيك أسبايل فجرتو إي كامي نتاسي أكستوري Fon murmurani. Goga sanga guracha teni. Bakala mati basani. Ya. Kaan. Manake kaan. Balbala kaan. Fute gat. Ergasi arke kana kesa sinyata. Na. Sinyata. Sijeka si arsa. Atam sigur. Aku mugana ruga. Ruga da. Sinyata. Manake kesa maltu ta ergasi. Nani ko kesa ruga mati jijira matu jira sasana duraka durasana tmiti. Enna isa kon dhugaadhuma wanti ta'e sunis sirrii nagaatiin jiru waliigaltee hin jiru seexanni mana kee deeguuf annatti siqe na laales hin deegdu mana ishee bashee nyaattu ameen you are free ameen nime waaqayyoo boojuu kee deebisee Itu nama saya kat acara jurun atas saya wakil saya ke. Gue biro ke Istanbul itu firga ke melas gaya nanti firme. You are free. Amin. You are free. Amin. Bojong ke debi ragalah taraf debi. Amin. Berkosh kabel besar. Angko cial tu madarati, bahkan femandi dah. Itu si wanti barame malbala kejalabu ejrajet ame. Ini kun ugada. Ini semua goga sanggagur racan phone dolamati marame kakamu tuture sana ergi kasneti ani kaseti miriko nagang abunat ukube akasuma nagangko mana kehalle bayi rabbashamada amalakalis sanjre tu taya jechira jinjade ugada. Come on. Balbalarratti goga agatani gogicha namatti yeroon argisiisu gogaa booyyeeti jedhanii erga gaafasii kaasee nagaan mana koo abbaa warraa koo wajjiniin baay'ee baay'ee humnaa ol wal dhibnee jirra. Humnaa ol wal jaalladha irraan booda. Okay. Deemirra. Anis akkatti nama Waaqayyoo waan an qabadhe hin beeku jaldurraa hin dhufe akkatti waraayistina ta'e. Hospital ada yang gadam bay, garu amu dal dal tu tak. Wan matanya food, air kumana food yang katanya kuna kat tengah lai saya tu. Okey, kau tu teh, baru baru tu baras sila jira. Demirah, caran, hijra demir. Jasa jalan, jalan ni. Jalan. Ya Allah sila. Ya? Lai sila jira. Lai sila. Akasuma obolesi Irani ori guddan bitte wanaka manawai si kaade namni kaadamte jirta si jaallatalme waaqayyo figas bay ero darbe lafasana erganuutti gurgurani booda namanu nu yegi ne kellaat nu atri jennet laatan ne wojini lolanin yaadatta kana dura wo gota murasa dura riyan way sifu de lafasi ges esa si ges garamana qallo ya Yeros maltu si kenna meture. Itana wayna kenna nitu. Itana kana dake chekatu e bakesi wama. Nakasnan jedani turani nan. Jedani garu atirgat ansarabatte galta yerondu ma jawwe wajimbulta. Jawwe tu sidor si salkani. Gafi na mota du atu si wama. Jrenyike Njiru wanto koyo. Duwada? Ye nuga. Rondo mafura maratu matu sete nana. Nuga. The mighty name of Jesus Christ. Healed by Jesus. Oh! Hit! Oh! Hit! Oh! Hit!
Amen. Ebbe gaayitaanaa ninjiru maqaa Yesuus ninjira ebbe. Amen. Maal ninjira? Gooftaa Yesuus ninjira. Kottu gara koo. Eessa biyya tedhufte? Burraayyuudhaan dhufe garuu lafti itti dhaladheen olee kaabbaadha. Isa duwwaa miti haadha manaa afuuraallee qabdi halkan dubartii fakkaate wanta dhufeessu wajjin ciisutu jira. Eeyyee. Haadha manaa afuuraallee qabdi. Come on. You are free. You are free. Ballisaa harka lamman. Eebbi Abrahaam galgala kan akka isin argatu kan amantan meeqan keessan? Suntochaachuu yaa Abrahaam barakati inni miyaagenyaachuu taamnaallaachuu. Ammaa kaasee banaa mootummaa isaa isin irratti baneera dhiiga walichaatiin. Mangistuun bahiyyootaachuu laayika fichaan. Banaa mootummaa waaqayyoo banaa eebbaa isin irratti baneera dhiiga walichaatiin. የበረከትን ሰማይ ከፍቼባችኋለሁ በበጉደም ኃይል ስንረት በኔራ ዲጋ ወልቻቲን በበጉደም ኃይል ከፍቼባችኋለሁ በረከት ለሰባ ከነመንተንም ነዲጋ ወልቻን ኤቢ አብርሃም ስኒፋተው ፍራሙን ስኒፋተው አሜን ኢከሙን ስኒፋተው ገልገልኩን ገልገለከ ሰነተው ዲጋ ወልቻቲን ይናታየ እናንተ ወታይ ኖራታ ኖሮ